miidhame lammiin akkamtu falaa falli garamiin alaaf keessatti nu gaafatan galaa maaltu nutti jira yaa miidhama kan deemtu nu jalaa yaa rabbi nurraa qabi balaa. Anatu badii qabaaf narraa hin miidhin lammii keessi koo quuqamaaf miidhamne hanga yoomii. Iyyine dadhabne waan keenya kana adabbiin kun maaliif deema nu jala. Iyyine dadhabne keenya kana adabbiin kun maali deema nu faana yoom hara galfannaa kabaja arganne nu baasi miidhamarraa yaa rabbi sitti himanne. Nu baasi miidhamarraa yaa rabbi sitti himanne. Ana miidhamni nan dhiisu maali keessaaf alatti kan na adabsiisu yaa rabbi nuuf birmadhu gubaa lammii koof an kan gubadhu amaanaa yaa rabbi kan si'i kan hin nyaanne yaa rabbi amaanaa sitti kennanne. Nurraa kaasi daba miskiinni suma qaba nurraa kaasi daba miskiinni suma qaba. Yaa rabbi nu bira dhaabbadhu narraa kaasi kan sitti himadhu gubaa qomoo koo rakkoo saba koo cinqaa lammii koo sitti kan himadhu yaa rabbi birmadhu sitti kan himadhu yaa rabbi birmadhu. Miidhame lammiin kan hoffolu akkamiin si gaafadhe yaa rabbi atummaan nu dhaqqabi. Imimmaan koo harcaasee yoon booyeyyuu hanga fedhe nurraa kaa yaa rabbi situ nutti caqase yaa rabbi mee nurraa kaayi badhe yaa rabbi mee nurraa kaayi badhe. Kaan du'ee jedhanii kaan du'uuf jedhanii akka deesseen hidhamti maali balleessaanii. Yaa yoroorroon hammaattes nu furi sitti kan dheessanii. Hoo'i qoftu adabbiidha qonqoonis lammii koomiidha. Azaaba addunyaatti argine jedhu yaa rabbi buqqisi nurraa darbadhu. Ati yaa miidhamaa kadhu rabbii kee dhiifama ni argita bal'oo gaaf tokko abshir keessaa baata rakkoo. Ani harakadhu rakkatte roorroo dheefaa baqattee achittis roorrifamte ani haa miidhamu qomoo maal balleessite achitti ammoo ani haa gubadhu gubatte gubaa mootummaan hin jiru. Gubatte gubaa mootummaan hin jiru fakkeenyi jirus quba isin dhabe quba. Yaa lammii iyya bahii iyyisiisii waliin gahii hammeenya rakkoo kanaa abshir inuma baanaa yaa rabbi jiraadhu ati nu faanaa yoo rabbi jiraadhu ati nu faanaa. Gubadhe garaan na dadhabee kuun du'ee kuun gaggabee yoon argu feesbuuk irratti imimmaan koo cobsa dachee irratti. Waan godhu wallaalee gamaaf gamana ilaalee boo'icha lammii koo itti baay'atus rakkinni kee kan koo hadoode sammuun koo. Dhagahamuu dhabus sagaleen kee hin callisin ka'ii iyyi ba'ii bakkee xiqqaaf guddaanis dubbadhu yaa rabbi hanga yoom kan gubadhu fala buusi yaa gooftaa rakkoo akka malee yoom nurraa dhooftaa. Fala nuu falii bilisummaatti nuun galii yaa rabbi tuffii nurraa hambisi ati nu kabachiisi. Lammiin koo asiif achitti kufee yaa rabbi bara akkamtu nutti dhufe bara maaltu nutti dhufe. Iyyina hifanne lammii koo takkaas hin daganne sabni koo narraa gaggabe sagaleen koos bu'aa dhabe. Sabni koo narraa gaggabe sagalee koo bu'aa
bu'aa dhabe sagaleen koos bu'aa dhabe.